Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya bakka jirtanitti nagaa fi rahmni rabbii isinirraa jiraatu. Boom on the boom. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya bakka jirtanitti nagaa fi rahmni rabbii isinirraa jiraatu. Boom on the boom isiniin jechaa, akkam jirtan? Nagaa fayyaa? Ramadaan Mubaarak isiniin jechaa, arraan tanaa alhamdulillah kunoo reaction ajaa'ibaatii isinii qabadhee dhiyaadhee, garuu kan nama gaddisiisu subhaanallah irraa jechaa, alhamdulillah roobar roobe, roobaatiitu roobe, roobni roobees alhamdulillah dachiin qabbanooyte, samiin qabbanooyte, ilmi namaa soomanni laaffateef, garuu roobni humna guddaa akka qabuuf isiniin jecha, maal nu barbaachisaa? Rabbii ofirraa itti kadhachuu nu barbaachisa. Galaanni daaraa godhu jira hisbii keenya. Rabbii keenya alhamdulillah akkuma nu roobtetti rooba nagaa nu roobe jecha isa kadhachuu qabna isiniin jecha. Mee na hojii ilaala, magaalaa Diradhaa. ይዞ ያስገባዋል። እርግጠኛ ነኝ። ይዞ ያስገባዋል። እያስጠጋ እኮ ነው። Kunoo gaa akkana fakkaatti biyya Sumalees magaalaa Jibuutti illee hanga galaanni godhee uummata rakkisaa jiru jira. Alhamdulillah baga roobee, garuu immoo rabbiin rooba nagaa nu haa roobuu, isaaniif illee warra Jibuutii rooba nagaa rabbi haa roobuuf jechaa. Roobni hizbii meeqa balleessaa jira, mana meeqa fuudhee, hanga mootummaan Jibuutii hizbii isaanii xiyyaaraan bira dhaabbatanii gargaaraa jiran takka jiran. Kamaa jennuun, yaa rabbi rooba nagaa nuu roobe jechaanii, mee kara Jibuutichaa gargallu hojii haala haasaa isinitti hin dheeressu. Egaa alhamdulillah akkasuma kana fakkaatti, yaa rabbi Allah najaa jalaa baasee jechaa. Ajaa'iba wanti natti obboleessa keenya Hamzaa Sheekh Jaabir. Hamzaa Sheekh Jaabir nama diinii qabu, ilmii qabu. Gama saqaccaanummaa daansiitii fi naan nashiidaa jee balaa qalaa deddeemuun tana nurraa dhiisu jechaa jennaan, namaan deeggaru tokko Sheekh Hamzaa Sheekh Jaabir namaan deeggaru tokko. Tanumaafuu Hamzaa keenya, yaa obboleessa kiyya, sirraan fakkaattu, sirraan bareeddu nashiida jettee wanti gitaara nuu tumtuuf hin jirtu, sirraan bareeddu. Obboleessa kiyya, toobadhu, gama rabbii deebiisiin jechaa, baatii ramadaanaa keessa jirra. Mee nu jilaala, isinitti hin dheeradhu obboleeyyan kiyya. Addunyaan tarkaanfattee kaatanuu bira kuttee, yaa rabbii nu dammeessi mootummaatu. Akkana egaa Hamzaan Sheekh Jaabir waan irraa fakkaatu miti wanti akkana. Obboleessa kiyya siin je'ee, viidiyoo itti aanu maali? Khallii ballii baalak nurraa dhiisaa, obboleeyyiin nurraa dhiisaa wallaahi. Maali akkanii? Mee nashiidaa mi'ooytuu tana akkami ofirraa itti taphatan? Mee hojii ilaala hordoftoota kiyya, isiniis wallaahi hin barbaachisu, muuziqaa irraa dhiisaa, sagalee teessan mi'ooytuu tanaan as bahaa isiniin jaa. Afxarsiisa daandii irratti kalee magaalaa Dirree Dhawaatti godhame sun waan amantii Islaamaatiin hedduu wal faalleessu. Amantii Islaamaa wanni isii adda godhu hoggayyuu masjiidattis haa ta'u, bakka birattis haa ta'u, dargaggeessaa fi dubartii walitti laaqamuu dhabuudha. Sheekonni keenyallee yaada kana irra kennachuudhaaf wallaahi hedduu takka na gammachiisee, nama akkana jee as ba'ee dubbatullee arkachuu qabna, qabaachuu qabna. Ulamaa'iin teenyallee ta biyya keessa jirtu dubbattee irraa furmaata fidu qabdi. Dhiiraa dhalaadhaan wal keessa laaqamuun nun barbaachisu. Maqaa islaamummaatiin wali gabbaanee zahaa soommanaatiin afxira jennee sawaaba barbaaddataaf sharrii fi amma waan rabbiin hin feene dalaguun nun barbaachisu isiniin jenna. Kara viidiyoo kanaa as dabru. Viidiyoo kana mucoo tana yookaan intala teenya tana, ati muslimaa jeen, ee am muslim, yes I am muslim, okay. Baatii barakaa qabdu ramadaanaa keessa jirra. Sommana qabdaa jeen. Ee, sommanaan qaba, yes. Akkasii, hayyee. Yoo sommana qabaatte hoo bishaan kana naa qabi jeen. Dhugi jeen bishaan kana. Maaliif inni sommanaan qabeettiin? Maallaqan si kana jeen, hoo $100, $100 hodhi jeen. $100? Ee, lakki lakki, sommanaan qabeette. Hoo haya kana sitti 100 biraa. Lakki lakki, sommanaan qabeette. Kana jeetuma iPhone 15 Pro Max hodhi jeen. Tiyyaan wazaggabtee wareerte iPhone agarran. Kheera kheeraatu. Hasbunallah. Soomana hin qabu, niin dhugeetteen. Ammaan tana soomana hin qabu hin jenne. Soomana hin qabu. Maaliif? Naam, hin barbaachisu. Amantaan teenya jabduudha. Haa jabeeffannu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chaanaala kana subscribe godhuudhaan jajjabeessaa. Bum bum bum. Akka bum.